Haadha manaa jabduu takka si lafarra nu ariitu san qabda. Akkana kun. Sitti nu taaltu intalti. Kimiyaan sitti harkaan nu taaltu. Waan sitti nu taaltu qabdi. Ay rakkoo ilmoo namaa naqin gaa. Akkam rakkoo hin naqini? Ana ammallee rakkoo ilmoo namaatillee naqite nallee hin naqin. Tunniis hin deemne nama olii gadi akka shururuutitti akka waatiyyoo ogguu takka raada gadhiisanii haadha gadhiisanii gisee isiin irraa cabxee coba aannanii fichisiifte irraa achitti hidhanis siin deddeebi'u jirtu tana isiis gaa akkasuma isiinis akkasumaan taafeete malee an karaa kiyyatti ani xiyyaa kiyya sodaadhee jira ani hin danda'u maaliif si sodaadhee obboleessi tiyya amma booda Furmaate atumaatu kana hakimiyaaf harka kanne. Maaliif hin argan kennineera? Namni nama mo'achuun waan jiraati. Ani maraatummaa isaan naa qoodan san kaalaa kasilaa naan hin ja'u ja'u saniitu ala gabbee naan jechuudha. Waan namarraa ilaalamu tokko wanni natti hin mul'anne sin mul'achuu danda'a. Waan inni agarree faaqatti arguu danda'a. Wannummaan gama keenya fidee maali an? Ariyaa fidee dafee waan kana siin geefu maali an takka? Salaam alaikum. Alaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jaalaa. Akkam? Akkam? Furmaate. Wadiyaa. Nagaa siin ziyaara. Fayyaadha. Anaas ziyaara. Lakki lakki lakki. Akkam nagaa? Nagaa qabda. Fayyaadha. Warra baranaa kan bareeddu. Walumaanuu haa. Akkam isin? Nagaa. Nagaa. Alo. Anoo. Alo. Dhufeetiin si dhabe deemee gadda. Eh. Dhufeetiin si dhabe. Nagaa qabdanii. Nara gitaa kaasaati. Caalaa dubbisi ziyaareeti. Harkaan ziyaareeti. Egaa. Caalaa akkam? Akkam isin gadda Aisha? Ati tapha jirta meeshaa gargar deettan? Dhufte laali si namni. Akkam ati nagoma qabda? Nagaan qabu wallahi. Ayyu. Ma jirta? Somana irraa ejjab. Alhamdulillah isin akkam? Alhamdulillah as keenya gaa kuno. Alhamdulillah. Akkam? Nagaa. Eenyu siin jaa? Maardii naan jedhanis. Barnoota gaarii anis furmaatee naan jaanii. Barnoota gaarii. Hamma leessa daban. Maqaa kaanii maqaa. Maqaa kaanitti. Qulluudha. Kunuudha. Dhiisi sii dhiisi. Kuno juwaateeti. Qulluudha. Maqaan kiyya kaanis qulluudha. Anis kaanis mardaadha. Mana gadiitti fidadhu. Shaxxuur. Isin ganna hadduudha. Takkanaati haa. Dubaab kam jara madaanne? Maqaa kiyyaa jetteeti. Maqaan kiyyaanis mardaa biyya kacaalaa naa moggaase. Alhamdulillah. Hortaa Maqaa ilillii. bareedaadha. Abaaboo. Maqaa bareedaadha. Ilillii waan bareedduudha. Numa jirtan isin. Nagaa wallahi. Ni dhabamta haa. Aba maal dhabamna dhufnee si dhabnee bara. Numaan dhagee jawaadee irraa. Ayya. Suman harkini maleedha. Suman harkini malee dhufnee si dhabnee. Akkasitti haa giifti duree haaree jeetiin fidee isaanii wal barsiisee siis manaa hin dhabe. Ayyee. Mee haa waan takka takka haa wajjin haasofnee si wajjis wal barsiistee dhiiroo akka keetti sanitti fakkeenya dubartii ta'uu ni dandeessi waan jiru takka haa si wajjin wal barsiisee sirraayis muuxannoo fi barnootaas akka fudhattu jedhee. Jawaadeen sitti himee. Jawaadee dhaamsi bira kaayee biraa deeme. Sitti himee. Yoo si biraan gahee jiraate haa sitti himee Hin jechuudha. dhageenyaan fiidiyoo Ni maal himne. haasa'e? Maaliif himuu dhabde? Bareeda. Waan itti himaniif. Alisaabitiin kutiyaanu. Dura baate jechuudha. Sumaan amsaas kaayee jiru. Silaa bar riyaala suudiitiin akkanatti si gara. Alisaabi geeti. Bakki riyaala suudii irra atummaan isa bira jiraachuu irra caala. Laa boo riyaala Giddee suudiitiin beektaa? nama laasoita. Maali seeti? Amma jechuun isaanii beektaa? Caalaan Ati naan himin. asii malakki. Makki naan himin. Maali Lama sama haati. Achumatti. Ayyaa jaalaati. Ayyee khalaas. Ani min jettee hoo? Dura maaliif hin himne beekte kan hin dhaamne si bira baate. Ani waan kanaa sanii naan himne maaliif Reefu waan jette dhageessee eenyumaan dhagee jettee beekta. Laa dhagee hafii Keessa akkasii gabbuusee qishoo dadhabbii karaa deemaa dhufteemi. Ani maal sababa nama fidattee dhufte fiiduu maratti hin argamane barcaalaa na bira dhufee naan jee malee nama fidatee dhufee keessummaa hojii dhufee naan hin jedhu. Khayrumaa fi inshallah. Ayyee Amma khayru. akkasii sitti hin himne inni ni har'anaa sitti himayyee. Ayyee. Akkana akkanaati gaaboo kunoo kaadhimaa haarayaan fidadhee dhufe. Isii tana kunoo siis waliin si barsiise jeetiin gaadheen gadda dhufe dhabeetiin dhufeetiin manaa si dhabe. Ayyee. Akka carraa taatee waa suuqa gaa iddinis ol jala buutee ijoolleedhaaf suuqa kottuus hin beekani. Eegaan isaa bitee ol deebite kan dadhabbiidhaa wajjin. Akkii dadhabbii takkaa dadhabeen beekuti. Rabbi illee garaan dadhabsiisini. Ati duraanis ol dadhabdaa osoo nuti mana datteenyuu qabbana keessa akka waraa akka boodigaardii inni maal gaa maal jedhanii gaa uummata magaagandee eegu kana kan jedheenyatti nagahee eeydu akkasatti dhaabbachaa bultii qabbana keessa hawwa dadhabbii isiin duraanii. Taarikaa isin kun naguma firraa haasawa. Ayya Ganduma kanaan jira haa. akkam. Kijiba firraa saganuma kanaan jira olluma kanaan jira. Tasanii achumatti aanurraa dhumtu. Amma ati kun haadha manaa jabduu takka si lafarra nu ariitu san qabda. Akkana kun. Sitti nu taaltu talti. Kimiyaan sitti harkaan nu taaltu. Waan sitti nu taaltu qabdi. Duba ammoo isii sana addaa baatanii jirtammoo. Isii addan baan. Ay rakkoo ilmoo namaa naqingaa. Akkam rakkoo hin naqini. Anammallee rakkoo ilmoo namaatillee naqite nallee naqin. Anammaan gabaatee takkatti kan nagiyaanii murtaa'an qalbii tiyya xaliilaan jiraachuu jira. Maaliif? Zakkoon asii gisee musmaara nadde isiin asii jawaadii harkifti. Zakkoon asii na harkisa. Zakko naafi jawaadii irraa bu'an si harkisan. Ati amma qalbiin jaa tokko sooyyooyna azaaba sammuu tun agartuuf fidde. Lakki azaaba saniin agartuu dhiisi. Akkamitti mee ilaal nama tokko si himu yoo isiin intalta kimiyaatu yoo harkaan deemte yoo humnaanin nama firraa dhorke jettee karaa keessa dhufte dhuga dhalaa fi dhala isin lachuu jaartii fi jaartataa jetteen mana tokkotti ol neeqee dhuga dhugaatti himta. Amma intala viidiyoo kimiyaa keetiin tasaa teessan teessan asin martan harkee acha keessatti illee arrabaan jawaadeen tuqee jira. Maal jee tuqe jawaadeen? Naa shidaa jee. Bari isin hin jenne. Taachii dura ilaal jee. Takka jaartiin duraa nu duraa naashidaa taateette arraba. Jaartiin duraa nu duraa naashidaa taate tanaaf rabbi akkas nu duraa hin godhinii jee tuqa namaati arraba namaati. Isin nagiyaan nurraa anamma sodaachuutti hin jiraa'u. Waan isiin dhaadatte san wanni akkasiin dalaytu sodaattuu ta'ee nagiyaan jiraachuu hin jiru. Akkasitti caalaa siimu. Anamma baatii takkitti kana hangaan gartee akkas ta'ee siiriina godhanii mataa na tuqanii nama raachan san jechoota sanii namni na arrabsu jira. Waan inni an ta'e saniin namni na arrabsu jira. Kama waan ati taateen si arrabsu. Maraatummaa san kanaa san hin jiru. Maraatummaa san haareetti yoo mana kana deemtu taate dhugaan naa moggaate. Kanaafuu obboleessa kiyya yoo isii karaarraa meessite. Karaarraa meessuu hogguus hin jiru. Isiin nikaa kana yoo nikaa kana isiin qabaachuu baattee isii fi isiin addaa baatanii jiraattan. Ilmoon namaa taate fuudhuu deemtu tanallee dhuguma dhaabbadheetiin siima maarti keenyan. Atillee nagii harkatteet sammuun taate si tasgabbooyte teessa. Yookiin kaan ganamuu mushaakalu. Ganamuu yaa'u halkanii guyyaa iyyansa. Amma isa maraachiti. Amma asi maraachiti. Sitti hin dhiyaattu. Ani har'a guyyaa isin fiidiyoo amma dura martanii ati isii bira dhuftee si arge. Yaa Rabbi shayitaana maaltu maal mijiyyoo tole eessaa dheettaa mijiyyoo intala tana bira dhuftee caalaan jaaladha maaltu maa isin jechisiisee jeete hedduu takka ifi gadde. Nama tokko nama humnaan si dhufee firraan si dhoorkaa jee akka dhalaas dura dhaabbatu. Haadha wasaalan akka ol gootan nillee ciriin tuha. Akka gootan dhabdu. Akka gootan dhabdu. Nama ammoo waa godhatee waa tuqatee yoo isin si cinaa ejjite namni nagarre. Kan isin bakka tana ejjitu ni nagarre dhaabban. Kanuma as cinaa fuutee kuttoosa. Nama kanaa kana akkamiin mee hariiroo hojii uummatanii wajji jiraachuu dandeessanii atis jaartii caalaa taatee isiin kaan irra jirtu isii haadhitti ilmaan irra jiru akkamiin wajji yaa'uu dandeessan mee caalaa addaanaa baasi. Wallaahi gaara irratti hirkanneetuma. Maalti illee hanga tokko guutuutti illee iccitii beekuu baattu. Hanga tokko beektee nama beekti isii iccitii keenya waa'ee keenyaa fi keessaniis walumaa galattu jechuudha. Achirra dhaabbattee gaa mishiyoon tun qoma dhawattee gaa aboo rakkoo tana keessa eega isiin tanaan dhufte ilmaatu gaa garteemi itti seeneetiin itti ilaalaa ta'etu murteeffattee beekadhu. Dhugaadha. Namni geettee gisee rooroo sirra guddateessa. Akkuma xiyyaa sanitti onnotee. Onnotee seena. Onnotee itti seena. Laakiin teetii fi duwaadee akkamiin wal addate? Duwaadee jaartiin isaa duwaadeen jaartii isaa tiraa nikaa hin qabu jaalatan. Hin qabu jennee irra. Ilmaan irra facaaftee biraa deemte. Tunniis hin deemne. Tunniis hin deemne nama olii gadi rakkaa akka shururuutti akka waatiyyoo hogguu takka haadha gadhiisanii haadha gadhiisanii gisee isiin irraa cabtee coba aannanii fichisiiftee irraa achitti hidhanis siin deddeebiin jirtu tana. Isiis gaa'ee akkasuma isiinis akkasumaan taafeete malee karaa kiyyatti. Ani xiyyaa fi sodaadhee jira. Ani danda'u maaliif sodaadhee obboleessi xiyya. Amma booda. Maate atumaatu kana hakimiyaaf harka kanne. Maaliif harkan kanneen namni nama mo'achuun waan jiraati. Ani maraatummaa isaan naa qoodan san kaalaa kasilaa naan hin jedhu saniitu ala gabbee naan jechu jira.